Lega mudannoo kee tadeebino. Ayyee. Mudannoon kee egaa biyya alaatti konkolaataa bitattee yeroo jalqabaa gaafa jalqabaa san maaltu ta'e? Konkolaataan nama kana duraa wal dha'e wanni san ilma namaa kana duraa wal dha'e konkolaataa biyya sanitti kophee turra qaali yoo kopheen sirraa dhumte bakki liqaarraa fudhattu hin jiru makiinaa immoo saantiima tokkoon alatti beessee takkaan alatti dhayxee fudhattaa jechuudha laal waraqaan ittiin fudhatan kana laal nama makiinaa biyya sanatti namni makiinaa qabu qooma dhiibee ulfa dhalan qabne garaa if dura kaayee dhiira ta'e boona malee makiinaan boonuun hin taatu sibiila ammaas rakisha tana wanni isiidhaan fudhatalla makiinaa ammachi deebi'ee lama sadii fudhachuu hin dandayaa jechuudha firoota kiyya hundaaf guuruu hin danda'a wanni rakishni makiinaa wanni namaan galinta namni jiru makiinaa takkaan bitee buyuuk jedhanii makiinaan tun gaaza hin dhuyduunuma gubdii malee namni doolaara 40 ji'a guutuu dalagata an doolaara 120 guyyaa 15 dalagadha dhiiroo namaa keessaa naqataa jeetiin akka warri baadiyyaadhaa baatirii qabatee ooluu eegu fooqii gubbaadhaa baatiriitti gaxibsee ilaale kana mucaan tokko warra watari achitti yuunivarsiitii barata adeeroo siin arge boqqolloo eegu jirtan makiina eegu jirta yaa'u dubbiin tun na dhibde namni doolaara 40 ji'a guutuu hojjetata an immoo doolaara 120 guyyaa 5 hojjedhaa bar makiinaa gaafatanii bitatanii je gaafa san kanaadaa dhaquu kiyya akka nama jannata dhaqee lakkaayetiin inumaahu malaayikaadhaa nama kanarraa'u informeeshina tokkoon barbaadu na ijibbaadheetiin kenne nama kenna maal rakkeen ishee neen gaaza nyaatti akkuma waan jiraa gannaa ituutii barif keessa hoggu garii jala ciiseetiin itti ibsee dhiiroo asii gannaa itee jee ilaala ma dadhabnaan hin firraa kenne neen gurgura jeetiin gubbaan maxxanse abbaare'eetti gaafa caphaa nama naan juun dhabe addaan namni ni beeka isii mucaa kana yuunivarsiitii barattu kana gaafadheetiin makiinaan bar taruuq misraaq tana wayyaa ummanni wanni beekuuf makiinaa Norzi Amerikaa keessatti hojjetamtu gaaza nyaatti naafta benziila nyaatti hin bitani makiinaa Jaappaan makiinaa Kuuriyaa bitatanii je ahaa akkasii amma waaniin dalagadhee fi maallaqaan asii fuudhee dhaqee waa wayyaadhaan qaba akkaawuntii keessaa ka'eetiin Toyota RAV4 jedhanii haaraya bitadhe taan kenne namni aylii qabu hundina irra dide eenyu fudhate bilaash fudhadhaa jennaan warri aylii qabu dide fudhachuu tokko haarayni dhufe haara kana makiinaa foorseel jettu arkee siyaabuu makiinaan qabuun hin cinqamee sirraa bituu jee eenarraa biti meeqattiin sirraa bitaa jee gatuma ate kennitettiin sirraa fudhadhaa 1500 sirraa bitaa ta duraatti 500 akka hoggaasumaan akka asitti bittaa gurgurtaa iddoo rakkoon hin jiru wanni hundinuu computeralized waraqaan ittiin bitee fi taniin itti gurguruus wajjinaa hannan tatti gurguran irratti maqaa isaa guuteetuma waa hunda isaa guutee dafee mallatteessee qulfii kaanaa keessaa fuudhee hoodho jee hoggaa inni huma fidee dhufe deemi huma ta'ee nyaadhu deemi fudhadhu gana inni nuu bar keessa buluu ta'a bar amma kanaaf makiinaa haaree bitadhe haaree hoggaa nan bitadhe wanni nama ajaa'ibsiisu guddaan kana makiinaa haaree bitadheetiin amma tun gaazuma fuunfachaa adeemti laa amma zeeroo maaleejiidha bareeddu magaatanaa onaa oofu ijoolleen lama tadiraa hojjettu dhufte mana kee adeeroo naan jaa yee mana kee kopha jirtaa miti kophaan jira sibira dhufnaa jaan haya kotta irraahim banee na bira dhufan ijoolleen boorsaa hudduu kanarraa ka'ee mataa kana gubbatti ol dhaabbatuun deeman amma boorsaa lafa kaanii qarraanuu naan jaan qaraanuu hajaaniin see'an qaraan jeembo ijoolleen achuma garagalteeti waan martu martee manuma keessa buku goote na seenuudha wanti mormina irra taa'uu jira
akkanumaan jaa maali mormi hummaana taa'u odoo ju'u televiziinaa fi isaanis yaa'uu eegalan hay tattaa qaama lafarra yaatanii hariyyaane bakkuma takka taa'u jirraa waggaa isaan jaanan duruun kufelama achi hancabbii fuudhanii mataarra naqaanii waan qabbanootuu fidanii na obaasanii baay'ifadhe adeero wanni sibira dhufneef waa sibira kaayachuudha jaan hayyee maal kaayattan yaa boorsaa asxaa godhaniituma doolaara Ameerikaa hedhaa kana hangana ga'u wanni niin isinii mutanama ajaa'ibsiiftu 2,500 ol narraa hatame yoo jette si hidhama ajaa'iba baankii taa'uu qaba maallayni ammas mana ati kireeffatte maaster kii qaba kaampaanii irraa kireeffatta warri kaampaaniidhaa dhufeeti nagaya mana isaanii kan akka ati itti mana isaanii qabdi qulqulloomina ati qabdu laaluudhaaf si dubbatan yoo maallaqa harkan hin fudhatan poolisa mangisti bilbila siyyaman poolisni eessaa fidde ati hidhaan baatu kana ajaa'iba amma ijoolleen maallaqa xarabeezaa afaan gubbaa guuttee haya gaa deebinee fudhannaa jaanii kutan manattiin dhiisatti maastarkii qaban na duubaa banan amma akkamiin godha gommaa boodaa hiikeetiin gommaan biyya teenyaa akka bardaariyaa qaba kachiisan hin qabu sibiilumaa fi gommaa wal qabatee afuufamu malee hin qabu san gabbaaseetiin gommaa kana naabani jedhee tigiricha tokkotti yaamee warra Eertiraati isaa makiinaa dalagaa naabanee kutenne akkatti cuqqaalan nagarsiisin jeen nagarsiis doolaara keessa guureetiin xiisha isaatti deebisee makiinaa hudduu duubatti hidhe ammas fitinaa biyya san jirtu waan mana kana keessa jiru deemanii darsa kana asii ol butanii akka milatariidhaatti hin fattashan huluma san irra dhaabbataniiti qadab mana kana godhan hangan hajjiraa bakka akkasii maaltan akkasii ni himti wanti makiinaa keessaas ka jiru akkasi amma gana namni ajaa'iba jechuu ta'a ijoolleen maallaqa na bira dhiisi badi baati takkaa fi bultii 17 silkiitti bilbila na jalaan kaasan maallaqa kana olii gadiin deema bakka kirii kakaayan kana fuudheetiin achi guuramee kaa wajjiin maree bakka olii tana baneetiin bakka silaa dokumentii kaayatan tana isatti guuree sooftii gubbaarra uwwisee deema hoggaa namni hojiirraa biree kabee buna dhugee waa faxaru amma kiinaan eega amma kana namni maal je way miskiinummaa jedhan aadam makiinaa haaraa bitannaani wayta namni buna dhugaara baafatu inni makiinaa bira dhaabbata awwaniin achi dhaabbaddu ijoollee lama asiin gasuuqattee yaada mana hidhaan qabu yoo maallaqa san dhabde isaa jabeeffatee jaani suma haleelanii kutan mangistii biraan geessatti eessaa fiddee jira biyya akkaan hin jenneen akkasinnaa makiinaa eegunu harkaniiti way miskiinummaa yaa takkaa biyyatti makiinaa arkeen beeku as dhufnaani makiinaa bareedduu binnaan waan nyaatu dhiise gizee laa kanaatti sachiin dhaabbaddaa bara way arkanii fuudhanii jechuu yoo arkan ammoo makiinaas wajjin irraa fudhatanii beekan kanaa guyyaa 27 loongi weekendi torbaan dheeraa jedhanii jira jummata irraa sabti hagaalada jummata sambata xinnaa sabbata guddaa akka oromoo hundaa galutti guyyaa aragalfannaa jedhanii nuu kannan amma guyyaa kanaan itti bilbilee na jalaa kasan eessa jirtan jennaan Las Vegas jirraa hangaa maallaqa keessan eeguun na hififte agabuunis du'e halkanis eegaatiin bula hirriiba dhabe makiinaan alla dhaabbattii miree paarkii eegaatiin bula poolisa geesseeti lafaayin arke jee as harka lakkii adeero amma tikeeta murannee dhufna ganama kach jedhanii ni dhufanii guyyaa keessaa bananii guuruun hin taatu gandi hundi basaasa akka asitti maaltu narra kaayeen hin jirtu hundi biyya fiitiif dhaabbata hundi nagaya ummata isaatiif falma gurraachinis adiinis halkan hoggaate gommaa buufnee gommumaa mana galchine ka bakka kiriikaa keessa jiru san boorsaa keessa guurre hisaabbatanii maallaqa isaanii wal qixxeeffatanii $5,000 Ameerikaa naa kannanii kutan makiinaa quuftee dhiifte kaayii jaan waaniin makiinaa quufeef hin beekan isaan ani shuguxii alamaan asii as jirtu san ilaa akkasin na dirqu sani wanni mana mudate Jaagalatooma bashannansiisaa akkasumas barumsa namaaf laata kana taasisaan immoo shaakkisoon subasaa dhiheenya kana gad lakkisee keessaa shaggooyyee nufa haa taphatumtire ayyaana waan ta'eef carraa laannaaf